Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune asirraa yeroo hanga ta'e badeen ture gara kanarraa yaani gara Riyoo Shaafeeran jira. Kanaafuu obboleewwan kiyya, baga warroonni muslimaa baga iida Ramadaanaa geessan isinii, baga Ramadaana geessan isiniin jedha. Ramadaan Kariim. Iida afaan gana Ramadaanni Ramadaana ganaa reef qabna iida jedhaan immoo. Akkasi insha Allah. Mee warroonni aappii warri Suudi Arabiyaa keessa jirtanu moobaayilii faa kan riyaala 60, 30 waan akkasii hedduu na gaafataa turtan, zeenii. Ammas immoo tola dalaguu faan mala aappii kana garuu tola dalaskiisee laalle ani hin yaalle, garuu tola ni dalaga jedhee yaada. Yoo tola isin dides immoo kan maallaqaan dalagu kan ni dalaga jechuudha. Mee isin agarsiisame aappii kana keessa seentaniiti ilaaltan. Amma naaf dalagaa jira akkuma isin argaa jirtanuu. Mee ofirraa cufee isin agarsiisa. Akkuma argaa jirtanu gaara gubbaa kaasee isin agarsiisa. Isa biyyoota biraa dhiisa. Zeenii 25 irratti ni dalagaa, kana irra kan maallaqaan isin agarsiisa. Moobaayilii 25, moobaayilii 20, 39, 60 hin dalaga jechuudha. Sawaan immoo 43n kun ni jira, hin beektan jedhee yaada. 43nis ni dalaga sawaan maallaqa warra maallaqa guuttate laa kun. Firii kan jedhus jira, firii dalaguu hin dhiisu garuu Allahu a'lam. Wallaahi an dalaskiisee laallee dalaguun ni mala firii tola jechuudha. Akkuma argitan zeenii 25n zeenii ni dalaga, dalaskii ana dalagaa jira, dalaskii anni qaba garuu dalaskii sama ilaaluu isin isinitti mul'isu dheeti. Kana keessa gaala moobaayilii firiinis ni jira, dalagu moobaayiliin fa'a ni dalaga jedhee yaadaan tola kana. Sawaa fa'a asirratti ni dalagala. Sawaa beettaa kan jedhu kuna gaara gubbaattis beettaa godhatanii ni dalaga jedhee yaadame irratti goone ilaalla walumaan. Sawaa beettaa kana irratti goone gaara ammoo United States irra goone ilaalla. Mee sawaatti jijjiiree ilaala. An zeenii irraan qaba duraan akkuma isin beektanu. Mee sawaatti jijjiiree isin agarsiisa obboleewwan kiyya. Namoonni hedduu waan kana gaafattanii an garuu waan kana barsiisuu qaatan dhiise. Mee sawaatti jijjiiree sawaa beettaa dheeraa mee dalagee dalaguu isaa dhiise isaa ilaalla. Walumaan laallame. Yoo dalagee hin dalagaa, yoo dalaguu dhiise immoo gonuma biraatti jijjiirrattanii ilaaltanii, moobaayilii faatti jijjiirrattanii ilaaltanii. Hin dalagne, akkuma argaa jirtan sawaa hin dalagne jechuudha sawaa irratti. Garuu sa'aatii 2 waan akkasii kaa'ee jira, hanga wanaatti dhaabatee jira, hin dalagne. Mee walumaan laala, yoo hin dalages walumaan laala. Akkuma isin argaa jirtan walumaa galatti kaa tola naan dalagne, garuu irratti jijjiirrattanii ilaaltan, isin irratti jijjiirrattanii sawaa moobaayilii zeenii irratti jijjiirrattanii ilaaltanii. Moobaayilii faana dalaga yaadaan siimii moobaayilii keessaan qabu malee ni dalaga moobaayilii irratti, moobaayiliin yaani baay'ee akkasuma hin didu. Kanaafuu asirraa akeekkachuu qabdanii 25 jira, warri zeenii fayyadamtan 25 jira, moobaayilii 39 ni jira, ni dalaga kanarratti. Isin garuu yaaltanii ilaaltanii riyaala 10s ni jira, moobaayilii riyaala 10 akka itti baafattan hubattan jira, riyaala 20 jira, 39, 60 ni jira hundi kunu. Kanaafuu aappii kana buufattanii itti fayyadamtanii, aappii kana ammoo Play Store keessaanii buufattanii meeshiin agarsiisa. Play Store keessaanii buufattanii aappii kana Play Store keessaa ilaa irra hedduun keessan qabdan jedhee yaada. Yoo hin qabnes Play Store keessaan buufattanii description jala isiniif han kaa'a. Achi ni buufattanii obboleewwan kiyyaa. Mee irratti dalaskiisanii isin agarsiisa kan 25 sana. Kan 25 keessaa qabaan zeenii jechuudha. Zeenii 25 tan fayyadama. Fakkeenyaaf zeeniitti jijjiireera akkuma isin argaa jirtanu. Baay'ee. Kan maallaqaa hin didu, kan maallaqa qaxxataa isiniif dalaga jechuudha. Asirratti amma zeenii 25 barbaadan. Akkuma isin argaa jirtan zeenii 25 kunooti laa. Zeenii 25 irratti hin dheeraa, gaaraan immoo alaabaadhuma mee alaabaadhuma takka irraan kaa'ee isuma agarsiisa mee. Gaaruma isuma gubbaa kana Ameerikaa irraan kaa'a, mee ittiin dhahaa dalagaa laata. Yoo akkuma isin argaa jirtan yoo akkanatti tarreetti gadi bulee isin walakkaa kana fide kalas dalageera jechuudha. Qulfii gaaraattis ni baasa. Yoo hin dalagne qulfii hin baasu. Kanaafuu kan 25 irratti ni dalagaa, kan 20 irratti ni dalagaa, sawaa jechuudha, zeenii jechuudha, moobaayiliis ni dalaga jechuudha. Kan warra maallaqa keessaa qabu. Kan tolaa immoo gaa dalaguu mala, dalaguu dhiisuu mala, moobaayilii irratti yaalaa ilaala. Alaabaa jijjiiraatti moobaayilii irratti yaalaa ilaalaati itti fayyadama obboleewwan kiyyaa, aappii buufadhaati itti fayyadamaa. Nagaan naa jiraadhaa, galatooma.